Dhugaatii Oromoodhaaf wanta akkan dhaamu barbaada. Amma mirkaana baay'ee jira. Garuu yoo ofii dura ofii ta'iiti hambaa ta'e dura ofii ta'e mana kee yoon jabeessin mana kee yoon qulqulleessin humna mana keetii yoon to'atin konsolideeti yoon godhin Itoophiyaafis hin taatu naannoofis hin taatu. Mana kee yoo to'atte sabni keessi wajjin yoo jiraate dantaa saba keetii yoo dursite humna cimaa yoo taate gariin jaalateetti makama. Gariin abdateetti makama. Kuun immoo sodaatee osoo hin jaalanneetti makama. Mana kee keessa nageenyi jiraachuu baannan saba kee kabajuu baannan saba kee dhagahuu baannan hayyootaa fi hoogganoota saba keetiitiin walquba qabaachuu baannan ala ala qofa yoo kan laaltu taate arra yoo harka sii dhayanii booda hoggaa kootii keessi argan si duuba waa dhabnan sitti ka'an. Kanaaf gorsi muummicha ministeeraa ta'e Oromoo xiqqaa guddaa kennu maali? Waan gaariin hojjetamee jira waan gaarii hojjennee jira. Waan Oromoos jabeesse Itoophiyaas cunqursaa wayyaanee jalaa baase naannoo sanitti safuura nagayaa fide hojjennee jira. Itti fufinsi waan kanaa garuu Oromiyaa cimsuu irratti hundaa'a. Itti fufinsi waan kana Oromoo cimsuu irratti hundaa'a. Akkuma yeroo kaan jedhetti humna yeroo maallaqa qabnurra harki wayyabaa harki 70-80 saba keenya irratti ba'uu qaba. Akka Oromootti uummata keenya cimsuu irra ba'uu qaba. Kan itti aanu qabsoo kanaaf uummata kanaaf fira horachuu irratti fuulleffachuu barbaachisa. Nama keenya daganne uummata keenya daganne karaa irra dhufu irraanfanne qeerroo keenya irraanfanne orma gammachiisuu qofa irratti yoo kan fuulleffannu taate alagaa gaafa kolfaa jenna. Kana wal yaadachuun barbaachisaa natti fakkaata.